Jannata Rabbiitirraa hin dhoowwitu. Abshir, koronaan ala bahurraa si haa dhorwitu malee jannata Rabbiirraa si hin dhoowwitu. Koronaan masgida dhaqurraa si haa dhorkitu malee jannata Rabbii seenurraa si hin dhoowwitu. Koronaan dalagaa dhaqurraa si haa dhorkitu malee wallaahi jannata Rabbiirraa si hin dhorkitu. Koronaan walitti dhufurraa si haa dhorkitu malee jannata Rabbii ta Rabbiin sii qopheesse san keessatti jaalallawwan ergamaa Rabbii Muhammad sallallahu alaihi wasallam argurraa sin dhoowwitu bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'aalaa. Koronaan gabbaatee akka feete ta'uurraa si dhoowwitu, jannata keessatti immoo waan feete nyaachuu, waan feete dhuguu, akka feete jannata keessatti gammachuudhaan jiraachuu bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'aalaa koronaan sin dhoowwiti duuba. Koronaan inumaa jannata akka arkattu sababaa sii tahaa jirti duuba. Atummaan koronaa tanaan ka gorfamu tahi duuba. Yaa koronaa, tokko bar shukran yaa koronaa jee bar. Galatomi yaa koronaa jee bar. Shukran yaa koronaa. Mana farshoo addunyaan cufuu dadhabdee bar koronaan vaayirasni cufsiisee bar boo. Shukran yaa koronaa, galatomi yaa koronaa jee bar. Da'awaa ulamaan islaamaa gartee dhaqqabsiisuu dadhabdee koronaan bar addunyaa bakka takkatti da'awaa akka waliin dhaqqabdu taasistee bar. Shukran yaa koronaa jee bar. Galatomi yaa koronaa. Koronaan bar xiqqaa fi guddaa ilmaan ofii bira gad taa'uu dadhabee mana gad deebistee ilmaan ofii akka yaada bahu wal taasistee bar. Shukran yaa koronaa jee bar. Galatomi yaa koronaa. Allah Allah. Koronaan bar akka ati gartee dadhabaa taate, gabricha Rabbii akka taate, akka murtiin murtii Rabbii qofti maleen hin daline addunyaarratti, abbaan fedhe siyaasaadhaan jabaa jabaa jabeenya qabaatus, qabeenya qabaatus, xiqqaa guddaan hundinuu alwaahidul ahad isa Allaha tokko tahe qofaatu rakkoo tana nurraa furaadha Rabbi nu beeksiste duba. Shukran yaa koroona, galatoomi yaa koroona jennaan. Galatoomi yaa koroona. Akkuma hamtuu qabdutti gaaromminni kee irra guddaadha jennaan koroonaa. Dhugaadha. Abadan lubbuu koroonaadhaan duutuuf itti hin gammannu. Dhibee koronaan qabduun itti hin gammannu, laakiin murtii Rabbii jaalachuun dirqama keenya. Murtii Rabbii jaalachuun dirqama keenya. Koronaa abaaruu fi arrabsuun wallaahi thumma wallaah dilii gurguddaa. Hojii Rabbii arrabsuurraahi, Rabbii tuffaturraahi, koronaan arrabsinu. Koronaa ni balaaleeffanna, yaa Rabbi nurraa qabi jenna. Yaa Rabbi nurraa qabi jenna. Koronaa hin balaaleeffannu, amiin hin arrabsinu, hin abaarru. Yaa Rabbi abbaan koronaa ati, abbaan nagayaati, nurraa qabi jenna. Ummata Islaam, abdii hin kutin. Namni yeroo tana keessatti hamilee kutu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan Rabbi hamilee hin kutu jaa. وإذا أذقنا الناس رحمة, ilma namaa kana jaa Rabbiin, hugguunii fi isa dhandhamsiisne rahmatan, qananii takka jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, فرحوا بها. Hogguu namni tokko jaartii gaarii fudhe ni gammada jee Rabbiin. Hogguu namni tokko qabeenya harkate ni gammada jee Rabbiin. Hogguu namni tokko ilmoo harkate ni gammada jee Rabbiin. Hogguu beekumsa harkate ilmi namaa kun ni gammada. Hogguu nagee harkate ni gammada. Hogguu fayyaa ta'e ni gammada. Ni gammadan jee gabroottan kiyya kun hogguu qananii takka isaan dhandhamsiise jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وإن تصبهم سيئة jee, hogguu moo rakkoon balaan takka isaan tuuxe jaa, duuti isaan tuuxe, beelli isaan tuuxe, rakkoon takka isaan tuuxe, musiibaan takka isaan tuuxe, بما قدمت أيديهم, sababaa badii harka isaaniitiin isaan hojjetaniitiif jecha hogguu balaan takka isaanitti buute, إذا هم يقنطون, tasuma yeruma san rahmata Rabbiitirraa garaa murataniya. Yaa mumintoowwan, garaa Rabbii muratina, garaa Rabbiirraa rahmata muratina ja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Jarri Rabbii hin dhugoomsine, jarri Rabbitti qindeessu, jarri Rabbiin ni jiraa hin beeyne, alwaahidul ahad hin beeyne, gaafa gammachuu wallaalaniiti Rabbitti kafranii jaa. Ilma namaa akka harree hin tehinaa jaan. Dhaggeeffadhu bakka kana akka gaariitti naaf dhaggeeffadhu. Harree hin tehinii. Maaliif harree hin tehinii siin jaa? Yaa ilma namaa, dhaggeeffadhu. Akka harree hin tehinaa jaan. Maaliif dhiiroo? Harreen hugguunii fi abbichi harree qabu sun nyaachisee obaasee garaa guute. Harreen tun galata beeyti? Miilaan nama dhidhiituu fi ol utaaltee dhudhuufuu malee. Yaa ilma namaa, akka harree hin tahinii ja ulamaan nu dura dabre. Harreen tuni hogguu abbichi nyaachisee obaasee garaa guute utaaltee abbichuma sanuu dhiittii ja. Mee laala warri gartee baadiyyaa mee namni harree guddistan hin jirtani namni harree gartee bishaan itti fiitan. Harreen abbichuma nyaachisee obaasee garaa guute dhudhuuftee abbichuma sanuu dhidhiittii bara. Yaa ilma namaa akka harree hin tahinaa jaa. Rabbal caalamiinaa isin nyaachisee isin obaasee isin uffisee addunyaarratti gaarii isin badhaase itti kafartanii akka harree hin tahinaadha. Gaafa immoo yaa ulamaan maal jaan ni beektaa? Harreen hogguu beelawe akkasumatti iyya guddattii jaan. Amma koronaan nu dhufee jettanii hin maraatinaa jechuudha. Yaa ilmaan namaa akka harreetti hin yaadinaa. Gabroottan rabbii dhugaa san tahaadha. Harreen maal taati? Gaafa quufte rabbi abbicha isii qallabe san nyaachisee obaasan isatti kafartee isumaa hudhiitti. Yaa ilmaan namaa gaafa nagaya qabdan rabbii nagaya san isinii kanne rabbii ilmaan isinii kanne jaartii gaarii isinii kanne rabbii sani kafartanii salaata hin dhiisinaa soomana hin dhiisinaa zakaa kafaluu hin dhiisinaa. Maaliif gaafa dhabdan kunnu akkanatti waywaattanii iyyitanii gariin keessan dhamaatanii yaadaanuu dhumtanii. Harreenis akkas taate. Gaafa harreen beeloyte sagalee isii ilaali. Gaafa harreen dhoobate sagalee isii ilaali. Gaafa harreen gartee rakkoon adda addaa dhukkubaatti buute sagalee isii ilaali. Akka harreettiin iyyinaa jan ulamaan nu dura dabre. Yaa ilmaan namaa rabbiin beeyladarraa bineensarra adda godhee isin uume harreerraa garaagarummaa qabadhaadhaa jaan. Ana ammaa dhukkuba kanaa miti kana jechuun dhukkuba kana booda haalli keenya akkamii deebi'uu ta'a dhiiroo. Dhukkuba kana booda akka harree tahuu teenya rabbii keenya dagannee mana farshootti deemnee mana caffaratti deebinee qumaaratti deebinee zinatti deebi'uu deemna wal hamachutti deebi'uu deemna wal ajjeesutti deebi'uu deemna hinaaffatti deebi'uu deemna masgida rabbiirraa baqatutti deemna. Yaa uummata mokkarrii guddaa keessa seennee jirra beekaa. Dhukkubni kun ni dabra. Hogguu dhukkubni kun dabre hoo mana farshootti deebi'uu deemna. Mana caffaratti deebi'uu deemna. Zinatti deebi'uu deemna. Ribatti deebi'uu deemna. Wal kijibsiisuu, wal saamuu, wal ajjeesuu, firaa addaan kutuu, haadhaa fi abbaa keenya mataa jabaatuu, ilmaan keenya haqa isaanii guutuu dhabuu, ollaa keenya haqa isaanii eeggachuu dhabuu, xiqqaa fi guddaa qabaataan dhabaataa gartee tuffatee rakkoo isaa hubatuu fi dadhabuu moo dhabaataan rakkataaf rakkatuutu tanarraa barannee rakkoon tun akka nuti gabroottan rabbii dhabaatoo fuqaraa'u ila Allah rabbitti haajamoo ta'uu keenya nu barsiistee gara rabbii deebi'uu deemna moo maali? Ummata al-Islaam bar rabbii maal jedhe? ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون بر كورونان تون عذاب ربي برا إسنتي بوسو الآن ربي سبحانه وتعالى Koronaan azaaba isinitti hin fakkaatinii jaa. Rabbiin Quraana keessa nu hime. Suuratul Ruum ayata 41 keessatti. Mee koronaan azaaba warri jettan harka baasa. Koronaan azaabaa miti. Koronaan yaadachiistuudha. Koronaan gorsituudha. Osoo azaaba rabbii taate tokkoon keenya hin hafnu qaata lafaa dhumne. Akka dilii teenyaatiin osoo taate qaata rabbiin dakkan takkaa nu godhe. Koronaan lola rabbii tagartee dinniina if keessaa qabdu malee osoo azaaba taate qaata dhumne. Osoo azaaba rabbii taate qaata dhumne. Azaaba hin jennuun. Qixaata hin jennuun. Qixaatni kanaa oliin nu eeggatu jira nu yaadachiisuuf nu dhufte. Yoo nuti gara rabbiitti hin deebine. Rabbiin maal jaa subhaanahu wa ta'ala? ظهر الفساد في البر والبحر jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Badiidhaan mul'attee jirti jaa. Dirree bahee jiraa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maaltu dirree bahe? Badiin ilmi namaa hojjetu. Ta baharis ta barraatiis. Laal amma biyya bahar jiruus badiin heddummeetee jirti fudhadhu laal. Biyya bahar hin jirres badiin heddum. Takka immoo ayinni kun akkamiin fassarama? ظهر الفساد في البر والبحر dachii tana keessatti bikka bishaan jiruu fi bikka bishaan hin jirres rabbiin halaaka itti buusee jira. Rabbiin koronaa itti buusee jira. Maaliif dhiiroo? Maaliif yoo laallee jiraan? Bimaa kasabat eydinnaas, sababaa gartee harkeen isaaniitiin isaan carraaqatanii jira. Ofii isaaniitiif rakkoo tana ifitti fedhanii jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maaliif jennaan, wanni nuti balaa koronaa, balaa bishaan dhabuu, balaa beelaa, balaa dhukkubaa, balaa gartee sodaa, balaa gartee ajjechaa fi balaa rakkoo tana hunda wanni itti heddummeessinuuf jira Rabbiin, liyudhiiqahum, akka isaan dhandhamaniif, rakkoo tana dhandhamanii garii dilii isaaniitirraa isiin tun gorsa taatee fi la'allahum yarji'uun, akka gara Rabbii deebiiniif jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Badii dalaguu jiran san dhiisanii, la'allahum jechuun ni kajeelama, sababaa rakkoo tanaatiif namni gara Rabbii deebi'u. Koronaan tun nama meeqa islaameessite? Koronaan tun nama meeqa gara Rabbii deebiste? Koronaan tun nama meeqaatu dhiifama wal gaafachaa jira, wallalaa jiru? Ha haqa gartee yatiimaa nyaachaa jiru meeqaan tamtu haqa yatiimaa deebisaa jira? Ha mana farshoo dhaqaa ture hagam meeqaan tamtu farshoo irraa deebi'e? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala liyudhiiqahum, akka isaan dhandhamaniif, dilii isaan gartee garii dalagan hubatanii karaan nuti deemaa jirru kun sirriidhaan miti. Kanaa ol yoo itti fufne Rabbiin kanaa ol balaa nutti buusa. Kanaafuu gara Rabbii deebi'uu qabna jedhanii akka isaan yaaddoonii gara Rabbii deebi'aniif duba. Uummata keenya, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha Quraana keessatti? فأقم وجهك للدين حنيف للدين القيم جاء ربي سبحانه. يا محمد جئين، yoo akkanatti hubattu taate, yoo balaan teenya, rakkoon teenya dachii bishaan jirus, dachii bishaan hin jirres, dirree goggoyduu fi dirree jiitu irrattis balaan teenya kabuutu yoo taate, bahar irrattis, doon irrattis balaa buusuu, rakkoo dhukkubaatii fi rakkoo beelaatii fi rakkoo sodaatii fi kana buusu yaa Muhammad yoo beete, atii fi ummanni keetilleen yoo kana hubattan jaa Rabbiin. Laal ummata keenya, bakka ayata kana laallu, yoo kana hubattanii jiraattan jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, fa'aqim wajhak, fuula kee diriirsii jeen Nabi Muhammadin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Balaan Rabbii, dhukkubni Rabbii, wal sodaachuun, sodaatanii jiraatuun, yoo akkanatti gartee dachiin dhukkubaan, beelaan, sodaadhaan akkanatti namni ka jiraatu kana yoo hubattan, heddummaachuu isii yoo gartan jee Rabbiin, fa'aqim wajhak, fuula kee kana diriirsi, liddiini alqayyim, diinaa dhaabbataa, diinaa ragga'aa ta'e kanatti as garagalii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dhageessaa, diinaa Rabbitti as garagalii. Waan qindeessuu jirtu san Rabbiin tokko qofo qofaati. Rabbiin shariika hin qabu, ilma hin qabu, abbaa hin qabu, haadha hin qabu. Gara shirkii jirtu san irraa gara Rabbii deebi, fuula kee diriirsii jaa Rabbiin. Fa'aqim wajhak, fuula kee diriiri, as zinarraa garagalchi, farshoorraa garagalchi, qumaarraa garagalchi, kijibarraa garagalchi, nama hamaturraa as garagali, wal saamurraa as garagali, fira addaan kuturraa as garagali, haqatti as garagali, fuula kee gara Rabbii as deebisii. Yaa Rabbii si jaalatu jira, Rabbii siif araaramuutu jira, Rabbii jannata sii kennuutu jira. Gara Rabbii, gara diina islaam, diinaa haqaa kana, diinaa qulqulluu ta'e kanatti as garagalii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Diinaa ragga'aa wanni takkalleen isa hin jijjiirre, wanni takkalleen isan garan as deebii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ummata keenya, sababaa koronaatiif yoo ati Rabbii yaadattee as deebite dhiirummaadha malee doofummaa miti. Sababaa dhukkuba koronaatiif dilii dhiistee gara Rabbii deebi'uun wallaahi collummaa, hariifummaa, beekumsa malee gowwummaa miti. Maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Min qabli an ya'tiya, osoo guyyaan tokko sitti hin dhufne, yawmun laa maradda lah, guyyaa gartee ati irraa deebi'uu hin dandeenye, guyyaa san ati guyyaan if duba deebisuu hin dandeenye Rabbi irraa, min Allah, guyyaa kana ati wanni as yaa Rabbi guyyaa kana deebisi jettullee Rabbiin siif hin deebisne. Arraan tana koronaan dinniina Rabbiiti, yaadachiistuu Rabbiiti. Rabbii nu yaadachiisuuf dhuftee malee qiyaamaa nurratti dhaabuuf hin dhufne. Kan hubadhu, qiyaamaan hireen akkana nu kennamtee qophaawaa nuun jettu. Tuni qiyaamaadhaa miti. Qiyaamaan osoo ati hin beekne akkanumatti sirra gabbuuti. Maal jechuudha akkana jechuun? Osoo qiyaamaan hin dhufnetti koronaan qophaawaadhaan nu jechaa jirti. Osoo guyyaan ati if duuba deebisuu hin dandeenye hin dhufnetti, guyyaan qiyaamaa sun osoo hin dhufnetti. Dhaggeeffadhu. Mee as keessa nama meeqaa wallalee jira? Mee Facebook kana gubbatti nama meeqaa wal arrabsee jira? Yabbaleesso osoo guyyaan ati if duuba na deebisaa dhiifamaan gaafadhe jettee hin dhufne ammaan tana dhiifama gaafadhu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Guyyaan ati if duuba na deebisaa haadhaa fi abbaa kiyyattiin tola oola osoo hin jenne arraan tan haadhaa fi abbaa kiyyatti tola oolii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Min qabli lal min qabli jechuun osoo guyyaan an ya'tiya yawmun laa maradda lah guyyaa hafiinsi irraa hin oolle guyyaa hafiinsi hin jirreef guyyaa ati if duuba deebisuu hin dandeenye. Arra koronaan hiree qabda. Yoo Rabbi si jiraachise daqiiqaa kana jiraachuu jirta. Mee astaghfirullah jee ammaa Rabbiin ruuhii si keessaa fudhatu ani hin beeku. Anilleen du'u hin beeku. Mee ammumaan tana yoo hin salaatiin ka'ii salaati na daawwachuu dhiisiti. Yoo salaanni Rabbii sitti qadaa'u jiraate kha'i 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 ammumaan tana kha'i deemi salaati. Kha'i ammumaan tana salaati. Hogguu viidiyoo kana fixne booda yoo dandeesse namoota itti balleesse itti bilbili itti barreessi dhiifama gaafadhu. Hin beektu qiyaamaan ta'e daqiiqaa tana booda sitti ta'uu dandeessi. Dhageessaa. Yaa nama takkaa fuula bareedaa kana takkaa rabbiidhaaf lafan kaayisee hin beekne. Osoo guyyaan fuula kee qabrii keessatti gombifamuun hin dhufnetti gara rabbii deebi'i fuula kee rabbiidhaaf sujuuda bu'uti fuula kee rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'ala bareedaa kana lafaan tuqi. Guyyaa janaazaa ta'e namni si dheessuun hin dhufne duratti jechuudha. Guyyaa ilma namaa garii janaazaan isaa cincooytuutu jira ummata islaam. Rabbi nu haa sattaru. Maal jaa rabbiin aboo abdiin isinii kannaa jaa rabbiin abdii nuu kanne lal rabbiin garaa hin murinaa nun jee. Innahu laa yay'asu laa yay'asu min rawhillaahi illa alqawmul kaafiruun. Bar namni rahmata Rabbi irraa garaa muratu waa hin jiru nama Rabbitti kafre qofaatu Rabbi irraa garaa murataa je. Namni muslimaa namni mu'minaa Rabbi irraa garaa hin muratu. Namni muslimaa arra guyyuma qabu kanaatu kiyya je'ee gara Rabbiitti deebisa. Guyyaa kumaantam yoo dilii dalagaa turte mee arraan tana Rabbiidhaaf as deebi. Yaa obboleettii tiyya bareeddu. Yaa obboleettii tiyya ta muslimaa. Yaa lammii too. Yaa lammii too. Aboo Rabbii jechaan si jaaladha gara Rabbii as deebi hijaaba uffadhu. Yaa intala Rabbiin rifeensa bareedaa sii kanne. Yaa intala Rabbiin ija bareedduu sii kanne. Yaa intala Rabbiin gurra bareedaa sii kanne. Yaa intala bareedduu. Aboo Rabbi ammallee bareedummina kee itti si haa dabalu. Aboo bareedummina keessan gaangistara hundatti qaama kee hin mul'isin. Mujrima hundatti qaama kee hin mul'isin. Nama qaama kee tuqatuu haqa hin qabne hunda hin tuuysisin. Billaah aleek hadila arraa ni gaha. Yaa obboleessa Islaamaa fuula bareedaa kana qaama bareedaa kana ibiddaan hin tuqin. Ni gaha hadila arraa. Ummata Islaam hundi keenyaahu tokko qulqulluudhaa miti. Qaamaan taate, arrabaan taate, funyaaniin taate, ijaan taate, gurraan taate, miilaan taate, harkaan taate hundi keenya tokko dilirraa qulqullaa'uun hin jiru. Nama Rabbiin rahmata godheef malee. Yaaboo ni gahaa haa jennu mee. Mee nuuf geehee haa jennu. Mee boo sagalee takkaan bakka jirtan yaa Rabbi naaf geheeti. Diliin naaf geessee jee harka kee Rabbitti kannime. Wallahi thumma wallah. Dhaggeeffadhu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jee. Hadiisa bareedaa kana keessatti. Wallah wallahi jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Rabbitti kakatee Rabbiin Rasuuli Rasuulaan Rabbitti kakate. Wallahi jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Wallahi jee Rasuulli sallallahu alaihi Rabbitti kakate maqaa Rabbiitiin. Lallah afrahu bitawbati abdihi min ahadikum yajidu daallatahu bilfallaat. Wallahi jee wallahi maqaa Rabbitiin kakadhe jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Lallah afrahu irra gammadaadha jee gartee Rabbiin. Rabbiin irra gammadaadha jee. Bitawbati abdi araarama gabrichi tokko gara Rabbii deebi'e yaa Rabbi naa araaramu jedhu saniin. Intalti takka ta hijaaban uffanne hijaaba uffachuu isiitiif. Namni tokko kan salaanne salaatatti deebi'uu isaatiif, namni tokko ka shirkii dalaguu ture gara Rabbii deebi'ee Rabbii tokkichoomsuu isaatiif, wallaahi Rabbiin gabrichi Rabbii toobaturra wanni isa gammachiisu hin jiru jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maqaa Rabbittiin kakadhe jedhe. Allah Allah, wallaahi maqaa Rabbittiin isinii kakadha jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Anaa miti, yaa lammiitu, anaa miti kakachaa jiru. Ergamaa nutti ergameetu kakachaa jira. Kanarra isin jaalatu. Ka anaa fi atillee nu jaalatu. Ka anaa fi atiif osoo nun argin nuuf hawwaa ture. Anaa fi atiif dhama'aa ture. Anaa fi atiif garafamaa ture. Anaa fi atiif dhiigni irraa yaa'e. Anaa fi atiif beelaa fi dheebuu argaa ture. Isaatu bar dhaabbatee ka Rabbiin dilii ta'e ta dhuftuuf ta dabartee si araarame jeen. Wallaahi je, dhugumatti maqaa Rabbiittiin isin kakadha. Lallaaha lallaahu afrahu bitawbati abdi, Rabbiin gabrichi isaa toobatu irratti wanni haga Rabbii waan kanarra isa gammachiisu hin jiru jee. Min ahadikum, tokkoo keessanirra, yajidu, tokkoon keessanuu ka argatu maal, daallatahu, waan isarraa bade tokko. Ati amma yoonii fi makiinaan ta'e sirraa hatamte, yoo makiinaan ta'e sirraa hatamte, hagam takka gaddita? Ilmoon tee ta ati dhalte yoo sirraa hatamte, hagam takka, yoo ilmoo san gisee argatte, hagam takka gammadda? Mee laali, Rabbii subhaanahu wa ta'ala haati ilmoo deesse irraa ilmoon dhabamtee, baddee, weerartee, maraattee, haati gizee ilmoo isii argatte hagam takka gammaddi? Wallaahi Rabbiin gabrichi Rabbii aboo Rabbii na araaramuu jira jee gara Rabbii gizee deebu, wallaahi sanii ol Rabbiin gammadaaya. Abshir yaa obboleettii tiyya, abshir yaa obboleessa kiyya, nuti hundinuu dilaawoodha, nuti hundinuu dilaawoodha. Rabbiin anaa miti, Rabbiin atii miti, rahmanni Rabbii kiyyaa fi keetii miti kasaati. Rahmata Rabbii walitti hin cufinaa. Ta namoota farshoo dhugdu hin je'iniin, tana ta zinaa dalaydu hin je'iniin. Wallaahi ta zinaa dalaydu sun guyya tokko Rabbitti boochee dilii isii ta amat kumaantamaa san Rabbi araaramee fi ati arraba isii darbattu saniin Rabbiin azaaba si naquu mala. Nama hin tuffatin. Booddee ta'e akka itti duutu hin beektu. Akkaan addunyaa tanarraa itti deemu hin beektu. Anin taa'ee si dura taa'ee hadiisitti himu kun, wallaahi Rabbi qofaatu beeka khaatimaan tiyya akkam ta'uu teessi. Nama hin tuffatin hadiisaan himaaf. Nama hin tuffatin salaataan salaataaf. Nama hin tuffatin areeda dheereessuu keetiif. Dubartii hijaaban uffanne jettee hin arrabsin, hin abaariin. Kun mana gartee mana caffaraa fi mana farshoo bule jettee alatti hin arihin, ifitti maxxansi. Isii hijaaba hin qabne san hin tuffatin, hijaaba qabaattu bititi uffisi. Isii zinaa dalaydu, isii gumna maallaqa fudhattee dalaydu san ifi qabiiti fidiiti warra isitti galchi. Maallaqa isiin karaa zinaatiin barbaadu san deemii ati kanniif, zinarraa isii dhaabi, gumnarraa isii dhaabi. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sadaqatti isii hisaaba. Ummata islaam, walin tuffatinaa. Anaas salaataaf jannataan seene jechuudhaan miti, annin soomanaaf jannataan seene jechuudhaan miti, an hadiisaan sitti himeef jannataan seene jechuudhaan miti, an qur'aanaan qaree qaraasaaf jannataan seene jechuudhaan miti, yoo Rabbi rahmata naa godhe malee. Hojii gaarii dalaguun Rabbi irratti abdatuudha malee jannata itti seennaa Rabbi qofaatu beeka. Maaliif? Hedduudha namni ka ilmii qabu. Kammoo hedduun isaa booddeen isaa jahannam taatee duba. Yaa Rabbi nu sattare. Hedduudha ka namni wallaala qabu. Kammoo wallaalummaa isaa saniin gaarii dalagee Rabbi jannata kanneef. Intala zinaa amata meeqa dalayde, ta dhiira gandaa hundaa wajji rafaa turte yaadadhu, ta Rabbiin jannata kanneef. Intala qaama isii gurguruu turte, intala haraam nyaattu, intala haraam dalaydu, Rabbiin boodarra araaramee fi jannata naqee bara. Yaa ummata islaam, mu'azzina meeqaatu bar osoo azaanu dubartii meeqa arkee hallayyaa seenee achiin kafaree jahannam seenee bar. Rabbi boodarra, Rabbi dura nu qaceelchee booda nun hammeessin. Rabbiin duraas nu qaceelchee boodaas nu haa qaceelchu. Rabbiin duraas nu hammeessee booda nu qaceelchee jannata nu kennuun rahmata Rabbiiti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhageeffadhu waan jee. Bar Rabbiin ni gammadaa yaa. Wallaahu lallaahu afrah, wallaahi Rabbiin ni gammada bitawbati, araarama gabrichi Rabbii Rabbi irra barbaaduun, min ahadikum, Rabbiin tokkoon keessan hogguunii fi meeshaan takka irraa badde. Yoo biliyoonni tokko sirraa bade hagam takka gaddite? Yoo biliyoona san argatte hagam takka gammida? Viizaan kee, paaspoorri kee gizee sirraa bade hagam takka weerarta? Yoo paaspoora sirraa bade ati Arkatte hagam takka gammadda? Wallaahi, Rabbiin gammachuu tee sanirra ati gara Rabbii hijaabatti deebi'uu, salaatatti deebi'uu, hamarraa gara Rabbiin waan jaalatutti deebi'uu san Rabbi irra gammadaaya. ومن تقرب إلي jee Rabbiin, gabrichi kiyya yoo natti dhihaate بشبر, taakkoo takka, taakkoo takka gartee, yoo ati taakkoo takka Rabbitti dhihaatte, maal jee Rasuulli? Rabbiin تقربت إليه ذراعا, ani gabricha kiyya san dhundhuma takkaan itti dhihaadhaa jee. Ati taakkoo takka Rabbi dhihaateemi, Rabbiin dhundhuma takka si dhihaata. Dhundhuma jechuun haga harka kiyyaa kana jechuu, ciqilee tiyya, ciqilee tiyyaa fi as jidduu. Ati hagan takka Rabbi dhihaatte, taakkoo takka, Rabbiin hagas takka oolan rahmata kiyyaan si dhihaadhaa jaa. Rabbi akkasii qabdaati garaa hin muratin. ومن تقرب إلي ذراعا, namni immoo haga ciqilee takka na dhihaate jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. Laal, ciqileen hagan dhundhumni quba kiyyarraa haga gartee ciqilee kiyyaatimi. Hagan takka ati yoo Rabbitti dhihaatte hoo, Rabbiin an hagan takkaan si dhihaata jaa. تقربت إليه باعا jee Rasuuli صلى الله عليه. Rabbiin ani yoo gabrichi kiyya hangan takka na dhihaate, ani hagana, haga baniinsa qooma namni tokko haga gartee harka isaa banu kana, hagan takkaan itti dhihaadhaa jee Rabbiin سبحانه وتعالى. Laal, ati Rabbitti hagana dhiyaatte, Rabbiin hagana si dhiyaate. Rabbitti ati hagana dhiyaatte, Rabbiin hagana si dhiyaate. Allah Allah! Ati xiqqashuma Rabbitti deemaa dhufta, Rabbiin fiigaatiin sitti dhufaa jaa. Maal jee hadiisa achuma keessatti? ومن تقرب إليه باعا يعني وإذا أقبل إليه يمشي, yoo ati Rabbii kanatti deemaatti dhufte, أقبلت إليه هرولة jee Rasuuli. Rabbiin سبحانه وتعالى ati deemiinsan yoo Rabbii kanatti dhiyaachaa dhufte, Rabbiin fiigaatiin si dhufaaya. Rahmanni Rabbii, yoo ati xiqqashuma salaattee, hijaaba uffattee, badiirraa deebitee gara Rabbii deebite, Rabbiin akka kiyyaatii fi akka keetiitii miti. Amma nuti bar yoo wallalle boodeem gaati bakka salaamtaa malee waa takka walitti hin qabnu jennaami. Rabbiin akkasii miti. Aboon hin balleeyse, yaa Rabbi ifitti na dhiheesse jennaan, Rabbiin hagan bal'ina gartee harka keetiitii oliin si dhihaadhaa jaa. Ati suutana dhufteemi, ani bal'ina gartee rahmata kiyyaatinin haga gartee ati nan yaadinitti, bakka ati nan yaadinitti, haala ati na qabnetti hin si dhihaadhaa jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. Laal jaalala Rabbii. Duuba obboleessoo, Rabbi akkanaa osoo qabdu dhamaata. Rabbi akkanaa osoo qabduuti abdii kuttee baditti fufta? Laa, Rabbi si araarama. Ayzo, garuu badii san ittiin deebiin irraa toobadhu. Ammoo afaan kanaa mee istighfaar heddummeessi. Hadiisa bareedaa biraa keessatti maal jedha Rasuulli صلى الله عليه وسلم achuma keessatti? قال الله تعالى, Rabbiin oltee hin ije, يا ابن آدم, yaa ilmaan Aadam, yaa hortee Aadam, إنك ما دعوتني, ati gartee yoo na kadhatte, ورجوتني, na kajeeltee jennaan, Rabbitu jaabar. Atin Rabbiin na kadhattee, atummaan Rabbiin na kadhatteetuma jaabar. Atummaan na kajeeltee moo jaabar Rabbiin سبحانه وتعالى. Atummaan Muhammad, Abdallaan, Wadaay, Mummoon, Aayishaan, Haddoon, himigaa maqaa warri biyyaatti wal yaamsan. Atummaan Rabbuma tokkootu jira. Rabbiin yoon isa yaammadhe na awwaatu jira jetti, atummaan Rabbitti waywaate heddummeessinaan jaabar Rabbiin سبحانه وتعالى. ورجوتني, atummaan na abdattee, atummaan natti hamiltee, atummaan na kajeeltee moo jaabar Rabbiin سبحانه وتعالى. Rahmata kiyya atummaan narra barbaaddee moo jaabar Rabbiin. Rabbii na araaramuu.